Rabbi naa haa qajeelchu. Afrii tana gafirraa godha. Ati akkuma taate ta'i. Rabbumaa si gargaara. Lubbuufan si yaammadhe. Akka goote godhi yaa qonyeetti jetti naa deebisi. Haya. Nagaa nagaa. Fayyaadha. Fayyaa gaarii. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aboo wayiifan si yaame. Akka. Dubbii wayiitu na dhibe. Haa. Ifkaa jabduudha wanni. Haa boo. Ani kun amma na dhukkuba. Haasaa akkana illee hin danda'u. Haa. Micaa kiyya kanaa na dhibe. Haa boo. Micaan na dhibee ka Yaman jiru sun. Haa. Gale micaan. Akka. Micaan ka gale. Silaa maatii mara fudhatee gale. Akka. Kun gaa waan jabaadha. Haa. Ee waraabessi akkana jeeyyan. Akkana boo. Harreen baddee jennaan gammanne. Haa. Waraana gakkennaa jennaan rifanne jeeyyan. Akkana jeeyyan. Isaan galuu ta'uun gammanne. Akkana. Ammoo gaa gammachuu keessa rifachuun numa jirti. Rifachuu keessa gammachuun numa jirti. Akkana. Haa ta'u. Haa. Gurbaan hoggaa galu maatiin jala galte. Haadha manaa qabaa itee kunoo mucayyoo tan itti fuudhee na bira teessi. Inni ammoo waan dalagu beekta. Tanarraa bu'eetiin taan yaabbadha jedhe. Taana fuudha jedha. Tanarraa bu'eetiin taan fida jedhe. Wal dhabne amma. Garaa keessa wal dhabne horii na gurgursiise. Amma hoggaa galu xiqquma buleet aabbii jeera. Miyyoo takkan fuudha. Akkanaa miyyoo takka fuudha barnaa dalagaa akkan bira jiru. Buusa keessaa ka'e. Natti dawwalchiise beekta. Akkan. Si aayyoo. Fuuni kanumatti taa'aan jeenati. Hayya. Mucaan kun abbaan ni qabaa ni beekta. An abbaan ni qabaa fi hin qabuun beeku. Abbaan keenya isinuma jette biyyoo. Harkitti yoonni karaan taatu. An kanan dhaga'u. Xaarii bitti bitti adda fagaadhaan jedhe. Ormi waa xaarii bitti bitti fagaatu hin taane. Bubbulee bubbulee ilmaa keessa fagaatee Abraahim an horillee korma tokko na gurgursee jedhe. Akkaan. Wal lolli Hayya boo. akka naa deebisullee jeetan manguddoollee ergadhee dadhabee namallee itti yaamee har'a macarrashaa aduu har'a ammaa tana jecha amma badee Wal loltanii dhabee wal dhabdan bakka tana jiraan beeku. Sifinni wal loltan jechuudha. Nutti nafu Haya boo. ciccittee dubbii Hayya. amma ijoollee takka gurmeessee asitti ergee ijoollee sanillee facaasa harkaa bahe Haa boo. bade amma akkanaa gootu Akkan. yoo rabbiin jedhe Hayya. sossobee walii galchu malee namatti illee hin ta'u. Amala gurbaa amala qaba. Haa boo. Xiqquma na bira taa'e silaa hoggoonneen xiqqoo bayixee nama abbaa biratti namni waa gorfamu abbaa biratti namni qonna baratu Akkan. ahaaffii baratu Akkan. aramaa baratu Akkan. waa jibbaa jaalala baratu achi utaaleedha Akkan. achitti adda fattaalu Haya boo. amma akka gootu qabdeeti natti fiddee akka ambaa tokkotti si yaame amma Haya boo. hin oggolu aniin nan gorsa atis naaf gorsita sossobdee mukaa baaftee natti fidda tanaafan si yaame. Amma duuba annan dhaqa. Hoggan achii fide akkamaa sii godhu barbaadamee mi'ati. Akki naa ta'u Siifan tumamoo naan tumtu. siifan yakkisiisa moo. Keessa dhiifne malee anumaa fi abbaan Abrahaam akkatti irra deemuudha Abrahaam. Amma akka goonu Akkan. Akkatti irra deemu malee. Uleellee tanaa takka tumee beekan jaalan. Haya boo. Asumatti fidee tan tume. Uleen. Ee Ulee an jiru tanaan. ee Ee ulee sana. amma gaa Akkan. nama kana ulee qoftillee ni fayyiftu. Taraa takka nan tumee jedhe. Ammallee isheen naaf sadii malee hin taatu duraanuu ilmi. Amma ulee miti waa Abrahaam. Haa boo. Nan hidha. Nan hidha. Irf akka namni gosti wanni ciqirtii wanni moofaraa nama irra hin jiru. Hin jiru. Qambara. Akkan. Ciqirtii qambaraatiin baaftaniit Haa boo. yoo ambi irraa na kutte malee nan hidha taraa tan akka fincaa'u. Haa boo. Hidhaa qaaqiyyee hidhan san hidhee yoo waan tanarraa kutuu baate naan kutamu. Haa boo. Haatilleen dadhabde balaadhaan akkana godhin jeeni. Ammee asiin lafa nuu qota. Ati ijoollee tana idduu xiqqoo taa'i. Tasgabbeessi. Micaa kana waan kanarraa eegin jeeni. Akkan. Itti buutee dadhabdee godaan na dhufe bara magatti godaan. Gudaan. Baqaa bar kun. Haya boo. Kanaaf awwaan ati jettu malee waan rabbiin jedhu beeku malee kazzaraa malee hin gaafatu. Ati. Naa hidhanii ciraan malee dhuga. Fayyaan kee Ambi waan nama gootu beeku malee fayyaan tiyya hin dhuftu. Akkan. Kanaa gabaa gaa. An amma gaa. Tole. Jaarsi ambaa nama tumamuun fedhu. Fedhu Tumaan isaan taatu. hin taatu. Jaarsi ambaa waa lama qabata. Waa lama qabata. Takkaa dirra qabata. Qabata. Takkaa maara qabata. Maala qabata. An amma gaa. Hoonan gaa maaluma san qabadheetuma. Malee. Bira naa dabran malee. Malee. Maara hoon argadhe. Akkan. An dirri narraa tuqamuu qabu. Akkan. Maara isinii kennuu qaba malee. Akka taate. Gad dabarsuun tiyyaa miti. Akka taate. Taasumaa kan gorsa. Tolee am tanallee ambumaa jedha. Tanallee ambumaa jedha. Akkan. Jaarsi ambaa kunillee. Ta'an biyyattuun jedhe. Ta'an biyyattu jette. Akkan. Jaarsi ambaa kunillee Mm. hoggaa dubbiin harkaa dhiibbatte. Akkan. Hoggaa dubbiin harkaa jabaatte. Akkan. Ammiyyoo tan qalbiin irraa cabuun fedhe. Akkan. Haadha ilmaan sadii qalbii cabte. Hayyee. An qalbiin hirribnan. Akkan. Amma gaa Haa. maalallee numa fudhanne. Akkan. Dirrallee numa fudhanne. Akkan. Haa ta'u Haa. namni ana qofallee miti. Akkan. Kan mucaa kanaa murate. Mm. Ati amma qabiitu Ah. fidi Mm. hoggaa asiin geesse Mm. irratti wal mari'anna. Akkan. Waa amma namni harkan dabru Ah. namni harka darbee Mm. gaaddisa ambaa wanti duubeetta. Akkan. Ati haruu mucaa kana qabii naan gahe. Eeyyen. Muka seenee mucaani. Akkan. Na harkaa bahe. Mm. Banna harkaa bahu deema amma. Akki jette Oromoon teenya. Heeraan baadabsu. Ka ifeetiin qaban jedhan. Akkana jedha. Yoo inni sirraa achi fagaatellee. Har'a ammoo namni gartee inni jala seenulleen anuma. Ka qabee fidulleen anuma. Hoggan qabeechii fidellee isinumatti han fida. Aboo jara nagaa. Mucaa keessan qabeessan fide. Yakkamaa ta'uu anillee hin beeke. Innillee ifitti beeke. Heeraan baadabsu. Ka ifiitiin dhaban jedhanii. Amma gaa magantaanan deema. Magantaan deemu kan isinitti dhufe. Magantaa isaanirraa fuudhaa jeetin akkasii akka Oromoon jettu sanitti isinii mukaa baasa. Amma duubatti akkachitti qabadhee gaa. Dura isiniin maradhee dhufe. Akka taate. Akka taate. Akkan. Amma nama akkanaa jira. Akkan. Ana qofaa miti. Xiqqoo ni eenya. Akkan. Anillee magantaa addan fuudhu. Akkan. Ammaan sin ergadhee beekta. Akkan. Jaarsuma sirraa mucaa kan naa fuudhullee na ayyaama. Akkan. Ifitti idaan Akkan. adda walirraa fuudhuun hin taatu. Akkan. Madaan nyaattuun jala jirtu fayyitu jedha. Akkan. Dubbiin mucaa kanaa madaa nyaattuun jala jirtu. Hoggaan har'a asiin tolche asiin garagalte. Akkan. Mucaa kana biyya sanitti siirii wayillee irraa shakkeen. Akkan. Wanni sunillee jala jiraattu. Wayillee tuqan hin beeku. Wal'aansallee ni barbaachisa. Akkan. Wayillee irraa dalaguu ni barbaachisa. Du'aayillee irraa godhuu ni barbaachisa. Adda xiyyaa muti. Akkan. Namnillee karaa jira. Xiqqoo ni eeyna. Taateettu tun ammoo akka ooltuu natti jirtu. Akkan. Akka ooltuu natti jirtu. Tamaala kennee tan dirra dhoowwaa tun waan ooltuu natti hin fakkaattu. Akkan. Micaanni hammaate aboo abbaa callaa taraa tan nu duraa gorteeti takkittii qaaqee hiine Akkan. Itti of laalla. ambitilleen san booda hoo jette marraa sadaffaa fi kana gaaboo ilmoon qalani mukatti hin darbani Akkan. nama reeffaa miti aboo taraa tana maalatti deebi'a Akkan. du'aa irraa godhallee san booda malee taraa tana gurbaa kun waan boonatti fakkaatu akkana mee ati gurbaa kana amma gurbaani Akkan. gurbaan bari fayyaan qabu Akkan. bar gurbaan dhiibama Haaboo. Korma qarshii 100,000 fi wayitti gurguru eessa keesseennaan kaafee gana dhabamsa jaar. Kaafetti dhaatata. Gana Haya. biyyaa balleessa jaar. Haaboo. Ganaa bari bishiin gammaxxara jaar harkaa isin horuu facaaftan. Haaboo. Barsittuu tole hin jiru. Akkan. Odoo silaa nama waa dura qaqqabanii gamana fidan ta'e waa sossobanii gamana fidan gurbaan maraa ta'uu bara nama fayyaa qabuu miti. Akkan. Yoo sitti oggole barbaadituma sossobiitum siifuun qabamu. Akkan. Yoo sii qabame ati akkana harkatti deebi'u naa godhi nama barbaadadhu. Akkan. Adda ta'eetillee sin oggolu nan beekani. Nama gaa nama si caalu waan beeku nama kanuma si jalatti wayyaa Akkan. laalteti yoo rabbi jee qabdee akkasitti odoo harkatti na naannessitee. Hanga fedhallee achi fakkaatu. Fakkaatu. Itti tattaafadheeti. Tattaafadhee. Nallee lolu. Lolu. Nallee dhawu. Dhawu. Jaarsa ambaa numa dhaamallee. Numa dhaamallee. Numa tumamallee. Akkan. Ittillee tumamu. Akka ta'e ta'eetuman si harkatti deebisa. Deebisa. Ittan qabsaa. Qabsaa. Garuu waan nattillee oggolumatti fakkaatu. Fakkaatu. Oggolullee baatu. Dadhabu. Namallee dabaladheetan Akkan. itti deema. Humaata nagaa ittuma qabsoo nan jaabotuun qabsoodha bara. Ati akkuma taate ta'i takkittii danamee harkatti na deebisa. Haya haya haya. Anaatu mala namaatis Akkan. mala rabbiitis hunda yoo rabbi je uf keessa bahee du'aa itti godhee Akkan. rabbi na haa qajeelchu abrii tana gaf irraa godha. Ati akkuma taate ta'i. Rabbumaa si gargaara. Lubbuufan si yaammadhe. Akka goote godhi yaa qonyeeti jetti naa deebisi. Haya ittan qabsaa amma. Ayyee ayyee. Ammara tarkaanfii itti Rabbi si haa gargaaru. Aamin, aamin, Aboo aamin. Rabbi jazaa si haa Aamin. godhu.